Rakafuna kam jirtu abdii miltoota kirra channel keenya subscribe gochuun dagatina kutaa kana keessatti immoo wanti nu wajjiniin ilaallu waa'ee maalidha waa'ee commenti programming tokko execute ta'utti kan ignore taatudha jechuudha ofii isaatiin programming sun wanta sana hin dubbisu jechuudha gabaabatti kun immoo kan inni nu gargaaru fi yeroo baay'ee maalifidha fakkeenyaaf yeroo programming barru keessatti commentiin ga'een isaanii guddaan maalifidha Lining kuni maalif nu fayyada lining kun immoo kanaaf na fayyada haala jedhuun barreeffachaa deemu yoo barbaanne goonaa jechuudha akka fakkeenyaatti amma lining console.write jettee lakkoofsa jalqabaa galcheetu kun maalif na fayyaddi isa jedhu fakkeenyaaf amma waan achirra jiru hubachuuf yoo barbaade maalin godha forward slash lama kaayininitu as gubbaarratti akka nootiitti yookaan akka yaadannootti asirratti qabadha jecha achi keessa jiru naaf maalta agarsiisaa jedha fakkeenya line kun immoo maaliif na fayyada line inni kun immoo inputii fudhachuuf na gargaara jechuudha kanaaf yoo bakka kana fakkeenyaaf inputii fudhachuuf jedha inni taanu kana haala kanaan amma godheera warreen kana guutummaa isaayyuu maal godheera irratti barreeffadheera jechuudha akka yaadannootti qabadheera fakkeenyaaf execute yeroo godhu keessatti jechi kun ni dhufa laata jedhu laaluudhaaf execute goona kun akkuma argitan kana keessatti lakkoofsa jalqabaa galchinaan jedhe 67 jira deebi'ee galchidhee lammaffaa irratti 86 galchee lakkoofsicha edeenaaf baase garuu jechanii as gubbaarratti barreesse kana maallaaf hin goone display naaf hin goone jechuudha sababiin isaa maallaa warreen kun commentiidha jechuudha commentiin kun as keessatti kan hin fayyadame kun immoo maallaa single line commentiidha yookaan immoo single line yookaan line tokko qofarratti toora tokko qofarratti commentii dhumtuudha jechuudha kan barbaachisu lafan barbaadetti warreen kana barreessu danda'a lafan barbaade yeroo jedhu keessatti wanti sun hubachuudha qabdani fakkeenyaaf bakka kanatti dhufee barreessuu nan danda'a yaada jedhu miti jechuudha jechuun semikolonii kana booddeenis ta'u fuuldura isaa kanatti si maal gochuu nan danda'a dhufee yaadannoo kana qabachuu nan danda'a jechuudha kana malees immoo fakkeenyaaf laayinii hedduudha yoo kan hin barreessu ta'e immoo maaliin godhaa jedhu gochuudhaaf immoo fakkeenyaaf jalqabuma irratti waa'een koodii kiyya kana yookaan immoo programmii kiyya kana ibsatti kennuun barbaade akkam booddee yaadadhutti ibsatti kennuu yoo barbaade maalan godha akkas godheenini maal godha kana booddees gidduutti waan inni commentiin barreessuu barbaade barreessaa jechuudha kanaaf fakkeenyaaf programming kun lakkoofsa walitti ida'uufna gargaara jedheen barreessaa jechuudha deebi'ees bakka kanatti dhufees immoo waan barbaade barreessuu nan danda'a jechuudha amma gara laayinii meeqa barreesseera jechuudha laayinii 5 barreesseera jechuudha yerooni start godhee executionii jalqabu kana keessatti immoo dhiibbaan irratti hin fidaa yoonne video akkuma mul'ataa jiru kanadha jechuudha fakkeenyaaf programmii hedduu keessatti yeroo improve goonu yookaan immoo yeroo fooyyessinu keessatti wantoota isa dura ture sana comment goone yoo keenye hin dandeenya jechuudha fakkeenyaaf kana barreessinas gubbaarratti console.write line deenas keessatti lakkoofsa walitti ida'uuf yoon jedhee kana irratti yoon godhe fakkeenyaaf yeroon display godhatu maal jedha lakkoofsa walitti ida'uuf jedha kana booddee value sana maal naaf godhe jechuudha naaf baasaa jechuudha so amma gaan kan hin barbaade laayinii kana yeroon fooyyessu keessatti laayiniin kun akka isheen haftu yoon barbaade maalin godha forward slash laman kaa jechuudha kana booddee laayiniin kun maal hin ta'u display hin ta'u jechuudha akka islaatti amma lakkoofsa jalqabaa galchiirraa jalqabaa jira malee lakkoofsa walitti ida'uuf kan jedhurraan jalqaba jechuudha commentiin kanaaf nu gargaara kutaa itti aanu wal argina yaadaaf qabdan commentii gubbaatti nuuf kaa'uun dagatina channel keenya subscribe gochuun dagatina galtooma